Doon hin jiru. Dhiifama gaafannee wanni nurraa eeggamu yoo dhiifamaa balleessinee obboleessa keenya komannee jannee yoo gargaarree maal siif fakkaataadha malee na arrabsanii isa arrabsanii miti. An akka nama takkatti nama Ammallee dhaga'i warda baay'ee dhageeffadhu galatoomee. Ani ammallee gargaarsa isaarraa rakkoon qabu isin hin jirtu. Abbaan fedhaa gargaaramu, abbaan fedhe hin gargaaramin nan galchu. Oromoo waan ta'eef jecha abbaan fedhaa gargaaramu. Wallee akka inni wallisee baasuu fedhan haa godhaniif ispoonsara nan galchu. Garuu immoo badii tam namni takka osoo badii isaa hin beekne ol ba'ee dhiifama nama hin inuma hin gaafatu. Waruma kanaan narraa darbama malee osoo badii tiyya hin beekne jechaas dhiifama Amma hin bar laal wanni siin jiru jiru badii balleessitee miti baranis akka gama kiyyatti amma hin balleessine namoota akka abbaa Osoo badii hin qabne maaliif hin dhiifama? Wardaa ifirra dhaabiiti. Osoo Ani badii hin qabne wanni inni nan dhiifama gaafadhuuf maali? Tan lammataa deebiiti. Ani maali? Haati xiyya akka sarreetti akkasii arrabsamaa, faamilii xiyya arrabsamaa. Ati bar haati tantee afaaniin arrabfamtee miti ya viidiyoon itti macuwaataa godhatanii viidiyoodhaan macuwaatan. Mucaan kun beekuu dhabuu danda'a. Akka nama takkatti dhiifama Oromoof jecha yoo dhiifama jenneeni mucaa kana akka dandeenyutti bira kunne rakkoon maali? Malee bar haadha teenya inni isinni arrabseef haati teenya tuqamtee haati tiyya amma viidiyoodhaan Okay, sheerii bakka hayyee, meeqa taate dhaggeeffadhu. tuqamtee. Faamilii isaa irratti hin dawwalinaa rabbi sodaatan natti hin dawwalinaa faamiliin kiyyaas rabbi sodaadha na dhageeffadha wanta akkaan isin hima. Hawaasni Oromoo guututti warri ol bahee akkasin na arrabse ol bahee yoo dhiifama na gaafate an dachaasiif dhiifama niin godha. Tasaniin ali ማንም ከማንም ማያንስም ማንም ከማንም በታች አይደለም። Feemasa ta'u miti waan fedhaa ta'u akka dhagaye wardaa guutaa kamuutu godhadhu akka nama barateetti yoo yaanne jechuudha isinii galee. Dachaas ka miidiyaa kanarratti itti dhufuu danda'e maqaa sabriinaatiin dhufee miti ittiin feemasee itti hinaaftee maal taatee maal ta'uufin itti hinaafe ittiin gammachuu maqaa kiyyaan dhufee feemasee maqaa kiyyaan beekamtee argite. I am so happy hedduun gammachuu qaba inni maqaa kiyyaan feemasuudha hangan takka irraa rakkoon qabu hawaasni Oromoo ol bahee sabriinaa dhiifama jaanii haadha tiyya kullus godhanii akka haati tiyya boochutti arrabsan san dhiifama haana gaafatanii san booda dhiifama niin godhaaf. Kalas. Dhiifama gaafadhu hin gaafadhu never. Maan kamaan yaansa haati tiyya maali inni maali kan ani jecha takka hin jedhin kan inni ol bee dhiifama gaafadhu. Wahuma fedhe sanii hafaa. Bar ammaan tana laa Sabriina miira keessa Laal wardaa yoo dhagee laal wardaa arrabaa waan ta'e na dhagee. yoo arrabaa Takka na dhagee wardaa. nuttuma jirraa bar Ani namni nu haga faarse hin arraan jiru. tanaa dhageeffadhu haga arraan tanaa jecha takka hin dubbanne. Anti ati hin arrabsamne si waan takka haati wardaan aluma jaamte malee waan jaamte hin qabdu. Na dhage hin dhage na dhageeffadha fi akkaan dubbadhu fedhanii dubbadheetiin isinirraa gabbu'aa jechuudha. Isin galee hanga arraan tanaa kanii waa meeqa ja'amu ka waa meeqa na godhan Wayi, eessa yasuma turtanii arraan tana dachaas dhiifama gaafadhu. Bar Maal Sabriina ati jechuudha? siif hin galle bar Sabriina maaliif miira keessa seentee lolta? Naafillee hin galu malee wardaa indeetii gabaanyaadha. Anti firra dhaabaa kaasa waan ta'eef gisee dubbatteen ifirra dhaabaatii dubbadhaa.